Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan hordoftoonni chaanaala Abbaa Musliimarraa? Barnoota haalaan barbaachisaa ta'e tokko isiniif qabadheetiin dhufe. Sanis maal yoo jettan, maqaa Facebook peejii, Facebook piroofaayilii keenya akkamitti irra jijjiirraa waan jiru jechuudha. Laaftumatti irra waliin jijjiirree ilaalla. Maqaa Facebook keessanii jijjiiruudhaaf jechuudha, piroofaayilii guddaa ni seentan. Facebook keessan keessaa nama Facebook guddaan seenee isin kafeetan seenuu dandeessan. Ni agartanii mi bakka tuqaa sadii tana jechuudha. Bakka nama tuqu tana, bakka tana tuqxan, setting privacy bakka jettu tanarra ammallee ni tuqattanii jechuudha. Yeroo takkaaf settingii isinii baafti. Settingii isteetu tanarra ni tuqxan. Ammallee dhuftanii personal details teetu tan ni agartanii bakka gubbaarraa tana jechuudha. Waan kana isin agarsiisu personal details teetu tana ni tuqattan. Personal details teetu tana ni tuqattan, ni galtan. Amma achi keessa kunooti piroofaayilii bakka jettu tanarra ammallee ni tuqattan. Piroofaayilii bakka jettu tanarra ni tuqattan. Kunooti seennee jirra. Amma ammallee bakka maqaa tanarra ni tuqattan, Facebook bakka jettu tanarra jechuu. Kun olaal amma dhufnee jirra jechuu. Nameii, usernameii, piroofaayilii hunda akkasi qaba jechuu. Maqaa keessan irraa jijjiirrachuudhaaf amma bakkuma nameii jettu tanarra tuqxan. Kunooti first name, last name, akkasumatti usernameii qaba. Maqaa keessan jijjiiruudhaaf jechuu asumarra tuqattanii. Amma kiyya kana nin jijjiira jee akkanaa godhu, maqaa itti jijjiiruu barbaaddan san itti katabattanii jechuu. Maqaa itti jijjiiruu barbaaddan san jechuu san itti katabattan. An amma gadii kan ittiin guuttatin kanatti haa guutu, kanarratti haa guutume. Hayyee. Ana amarra guutetin jira. Gizee irra guuttan hubachiisaa review changes bakka jettu tanarratti tuqachuu qabdan gizee maqaa irra guuttattan jechuu. Maqaa ka duraanii hayxanii eegas booda kaan kaamma irratti haaromsuu barbaaddan san yeroo tuqattan kana review changes ta'etu tanarra tuqachuu qabdanii. Ammaas hubachiisaa bakka tanarra maal inni isin hima? Maqaa ammuma jijjiirtee deebitee ammaas boru jijjiiruu hin dandeessu. Kunootii barreeffama jalaa kana dubbisuu dandeessan. Guyyaa 60 booda malee amma booda olii jijjiiruu hin dandeessu jechuudha. Gizee har'arraa jijjiiratte guyyaa 60 booda yoo jijjiiratteen alatti deebitee ammaas boruma deebitee jijjiirrachuu hin dandeessu jechuudha. Si galtee bakka tana siif hin galchuu barbaada. Akkasiin siin jaa, maqaa akkasitti irraa jijjiiratta. Akkasitti irraa jijjiirrachuu dandeessa. Kunooti amma mee review change isaa godhu. Kunooti maqaa kiyya save godhadhee jechuudha kun amma. Kunooti save isiniin jaa, save godhattanii jechuudha. Galatoomaa, beekumsi keenya kanumaa. Obboleeyyan kiyyaa, beekumsa kana waa guddaa takka irraa barattan jeetiin abdadhaa. Warri maatii keenya hin ta'in subscribe nu godhaa, maatii keenya ta'a. Warri ammoo duraanuu maatii keenya taatanii jirtan like, share godhuudhaan nu gargaaraa, nu cinaa dhaabbadhaa, nu jajjabeessaa. Akka nuti barnoota akkanaa babbareedaa qabannee isinii dhufnu jecha like nu godhaa, share nu godhaa, nu jajjabeessaa.